Kun reediyoo warra Wangeelaati. Reediyoon warra Wangeelaa tokkummaa waldootii Oromoo warra Wangeelaa Awurooppaatiin qophaa'e torbanitti si'a tokko dhaggeeffattoota biyyootii gaanfa Afrikaaf naannoo isaatiif akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12:30 dambalii gabaabaa kiilooheerzii 15,515 yookaanis meetir baandii 19 irratti kan isin qaqqabu tamsaasa Wangeelaati. Kun reediyoo warra Wangeelaati. Harka fuunee attam jirtu jaalatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota reediyoo warra Wangeelaa. Reediyoon warra Wangeelaa har'as kunoo yeroo ishee eeggattee sagantaa ishee guyyaa har'aa qabattee dhiyaatteetti fagoof dhiyoo teessanii sagantaa keenya kanaa hordofaa kan jirtan maraan nagaan Waaqayyoo hunduma keessanii wajjin haa ta'uun jedha. Qopheessaa raadiyoo warra Wangeelaa ana Roobsan Makkooti. Sagantaa keenya har'aa keessatti ergaa sagalee Waaqayyoo qabannee dhiyaanneerra. Ergaa sagalee Waaqayyoo har'aa kan nu hiru lubaa Dr. Gammachiis Bubaati. Egaa hanga xumura sagantaa keenyaatti akka obsaan nu waliin turtan irra deebi'een isin affeera. Sagantaa keenya wajjin yeroo eebbaa qabaadhaa. Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, qalamteettoo duuteettoo cubbuu addunyaas baatteettoo siif hin malaa galanni ulfinni guddinni. Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, Yesuus yaa hoolaa Waaqayyoo, qalamteettoo duuteettoo cubbuu addunyaas baatteettoo siif hin malaa galanni ulfinni guddinni. Ulfaadhu siin eebbisa, ulfaadhu siin eebbisa, galatan siif baay'isa. Ulfaadhu siin eebbisa, ulfaadhu siin eebbisa, ililleen siif baay'isa. Ulfaadhu siin eebbisa, ulfaadhu siin eebbisa, faarfannaa siif baay'isa. Guyyaa har'aa dubbii Waaqayyoo qabadheen gara keessanitti yeroon dhiyaadhu gammachuu guddaatu natti dhageessisa. Har'aa ergaan isiniif qabadhee dhiyaadhu waa'ee ergamummaa Wangeelaati. Ergaa qabna kan jedhudha. Ergamneerra ergaa qabna kan jedhudha. Kanan irraa fudhadhu macaafaa seera uumamaa boqonnaa 8 lakkoofsa 6 kaasee kutaa jirurra dhaabbadhee tanan isinii wajjiniin hirmaadha. Guyyaa 40 booddee Nohi qaawwaa isa markabichaatti baasee ture sana cufaasaa hin baneedha. Achirraan jalqabuu barbaada. Ergaan koo kutaa tokkoof kutaa lammaffaa qabaa. Ergamneerra kan jedhudha. Markaba Nohi irra dhaabbadhee tanan isinii wajjiniin hirmaadha. Guyyaa 40 fi bokkaan hin roobe, bishaanni badiisaa lafa kanarratti hin dambali'e, ilmaan namootaa irratti Waaqayyo ergaa adaba guddaa qabu dabarse, namoonni baay'een hin dhuman, namoonni baay'een hin du'an, namoonni baay'een jireenya isaanii dhaban, lafa kanarraa hin dhabaman. Garuu kun hundumtuu firdiin Waaqayyoo guyyaa 40 lafa kanarra ture, guyyaan 40 hin raawwatame. Firako Waaqayyo hin farada, Waaqayyo hin dheekkama, Waaqayyo cubbuutti hin dheekkama, Waaqayyo badiisatti hin dheekkama. Waaqayyo jal'inatti hin dheekkama. Waaqayyo hojii dukkanaatti hin dheekkama. Waaqayyo hin gaddaa, hin aaraa, hin dheekkama. Haa ta'u iyyuu malee garuu dheekkamsi Waaqayyoo bara baraan miti. Yeroo itti raawwatamu immoo qaba. Yeroo araaraatu immoo dhufa. Guyyaan 40 hin raawwatameedha. Ituman baay'ee hin deeminen ergaa kana dabarsuu barbaada. Obboleessa koo kan na dhaggeeffataa jirtu, obboleettii koo. Firdiin Waaqayyoo, dheekkamsi Waaqayyoo, yeroon boo'ichaa, yeroon gadadoo, yeroon dukkanaa, yeroon dhiibamuu, yeroon ari'atamuu, yeroon rakkachuu, guyyaan 40 isaa ga'ee raawwatameera. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u, misiraachoo kanan sitti himuu barbaada. Raawwatameera. Amanii fudhadhu dubbii kana. Yerooti itti boo'aa turte cufameera. Yerooti itti gaddaa turte cufameera. Waaqayyo xoofoo isaa guutee qadaadeera. Kana booddee wayii tokkotu ta'eedha. Noo harka isaa gadi baaseetu jedha. Maskootii yookiin immoo isattiin gara alaatti gadi ba'an maskootii isa cufamaa ture, isa danqaramaa ture sana harka isaa gadi baasee hin bane jedha. Ani hin beeku eenyuun akka ta'e. Garuu namoota baay'ee fuula duraa balbala cufamaatu amma banama. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waan cufamee turetu banama. Waan qadaadamee turetu banama. Waan danqaramee turetu banama. Namoota baay'ee duraa akka inni banamu natti dhageessisa. Biyya keenya keessa namoota jirtan, baadiyyaa keessa, Wallagga keessa, Kafaa keessa, Ilubbaabor keessa, Jimma keessa, Hararge keessa, Baalee keessa, Arsii keessa, Shawaa keessa, Walloo keessa, biyyoota adda addaa keessa, kunnoo Tigraayii kaasee hamma kibba Itoophiyaatti, hamma Hawaasaatti, Ogaadenii kaasee hamma Gaambeellaatti namoota baay'ee fuulduraa balballi yeroo inni banamu natti agarsiisa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Sagalee Waaqayyootu banagaa. Yeroo Waaqayyootu bana. As isa kana baay'ee kan natti tolu akkas jedha. Markabichatti baasee ture sana cufaasaa bane jedha. Waan cufametu banama. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Bara dheeraadhaaf namoonni balballi itti cufame nama gaddisiisu. Nama gaddisiisu. Itti cufamee gadi ba'uu dadhabuu, hojjechuu dadhabuu, adeemuu dadhabuu, fiiguu dadhabuu, karaarra deemuu dadhabuu, kun hundumtuu nama gaddisiisa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Balbalatu duraa banama. Balbalatu duraa saaqama. Haalelluuyaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waa'ee yeroon gara biyya Awurooppaa deemu kan natti tolu keessaa tokkummaa biyyoota Awurooppaati. European Union isa jedhamu. Jarmaniidhaa kaasee hamma Fiinlaandiitti, hamma Swiidiniitti. Kunnoo Hoolaand kana keessa, Neezerlaandis kana keessa adeemu, hamma Xaaliyaanii kana keessa adeemu, Speen kana keessa adeemu, Giriik kana keessa hundinuu banamaadha. Takkaadhuma ol lixuudha malee banamaadha. Namni nama gaafatu hin jiru. Slovaakiyaa kana keessa amma Biraatislaavaatti yeroo adeemnu namni as dhaabadhu eessaa dhufte namaan jedhu hin jiru. Takkaadhuma Awurooppaa keessa lixuudha malee sun hundumtuu banamaadha. Biyya tokko ta'aniiru, tokkummaa uummataniiru waan ta'eef. Banamaadha. Wanti banamaan keessa socho'uudhaaf, keessa nagaduudhaaf, keessa barachuudhaaf, geejjibaaf, wanti hundumaatiif namatti tola. Akkas naan jedha gaa Waaqayyo. Fuuldura isaaniitiin bana'eedha. Waan bara dheeraa sitti cufame. Akkati hin hojjenne, akkati hin baranne, akkati hin fuune, akkati hin heerumne, akkati ijoollee hin godhanne, akkati hin nagadne, akkati qabeenya hin horanne, akkati boqonnaa hin qabaanne, kan cuqqaale, hiddi cubbuu, firdiin, hojiin diinaa, hojiin seexanaa, hojiin Luusifar, kan foon namaa, lafee namaa, lafa namaa, qilleensa namaa qabate sanatti Waaqayyo firdii isaa dabarse. Harka isaa diriirseetu jedha. Cufaa sanaa hin baneedha. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Obboleessa koo isa kana gaan har'a kanan sitti himuu dhufe. Inni lammaffaan erga baname booddee waan lama erge. Quurruudhaa fi gugee. Quurruudhaa fi gugee erge. Har'a waa'ee quurruun dubbadhaa, bor immoo waa'ee gugeen dubbadha. Erga balballi sun baname booddee amma gaa foddaadha kan inni baname, balbala miti, foddaa bane. Foddaan banamuun foddaa waan sadiif nama gargaara. Wanti amma baname ani jedhu kuni waan sadiif nama gargaara. Tokkoffaa Banamuun foddaa kan inni nama gargaaru inni jalqabaa ifatu dukkana keessatti ol namaa gala. Namni kan inni foddaa banatu ifa ol galchuudhaaf. Gaaf tokko President Barack Obamaatu waa'ee kaampeenii isaanii dubbatu. Yeroo filatamuudhaaf dorgomaa turan sana keessa hojiin baay'ee natti baay'ata ture. Iddoo baay'eettan haasaa godhaa, karaarraa karaattan darbaa, biyyarraa biyyattan darbaa, fiigicharraa fiigichattan darbaa, yeroon hirribaa ga'aa hin qabun turedha. Garuu akkas jedhan President Barack Obama, yeroon dafee hirribarraa dammaquu barbaadu ganama ka'een foddaa akkuma tasaan dafee ofitti banaa jedhan. Ibsaan sun takkaa dhufe gaafa ija koo rukutu hirriba narraa kaasaa jedhan. Ifa ol galchuu. Ifti yeroo dhufu dukkana ari'a. Ifti yeroo dhufu hirriba ari'a. Hirriba bara dheeraa. Abjuu jaawwaruu joonja'uu bara dheeraa. Joonja'uu bara dheeraa. Dunquqquu bara dheeraa. Dadhabbii bara dheeraa. Isa sirraa buqqisu. Ifti Waaqayyoo yeroo maskootiin sitti banamu hin dammaqxa. Namichuma kaleessa lawwaassa'ee abjuu dhabee, mul'ata dhabee, karaa dhabee, fira dhabee, humna dhabee, hamilee dhabee karaarra tataa'utu dammaqa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Namoota baay'een dammaqsa'edha Waaqayyo. Laasha'anii hamileen isaanii gad tumame, sammuun isaanii gad cabee, hafuurri isaanii dadhabee, qalbiin isaanii rukutamee, yaadi isaanii faca'ee, kaka'umsa dhabanii hojii hojjechuudhaaf, fiiguudhaaf, nagaduudhaaf, qotuudhaaf, barachuudhaaf, dalaguudhaaf, waan adda addaatiif humna dhabanii kan ta'an ifa koon itti gadhiisee dammaqsa'edha Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Inni lammaffaanii foddaan gaafa banamu qilleensa haaraatu ol gala. Qilleensi moofaan hin ba'a, qilleensi haaraan ol gala. Mana haaressa, qilleensa mana keessa jiru kana haaressa. Fresh air, oxygen jedhama. Oxygen jedhama. Dr. Rich Melhalm nama jedhamu wajjiniin biyya Dubaay turre, akkasumas immoo biyya Indiyaa turre. Rich Melhalm educationalistidha, nama educationiiti. Keessumaa primary education ijoollee xixinnoo akkaataatti barsiisan irratti nama hojjetudha. Ijoollee xixinnoon baay'ee akka barumsi isaaniif galuufidha. Sammuun isaanii oksijinii gaarii argachuutu irra jiraadha. Oksijinii gaariin sammuu keessa jiraachuutu irra jiraadha. Oksijiniin sun akka jiraatuuf immoo exercise gochuun, sosocho'uun, faarfachuun, muuziqaa dhaggeeffachuun, waan isaan gammachiisu ilaaluun, dadammaquun, dhanna ofii sosochoosuudhaan dafanii baratudha. Waan ijoollee waggaa tokko ol fixu torban 6 keessatti barsiisa namichi kun. Baay'ee akkaataa inni itti barsiisu baay'ee nama dinqa. Rich Melhalm Rich Learning kan jedhu filoosofii haaraa uumeera gama. Dubaayitti, Indiyaatti, amma immoo gara Itoophiyaa dhufee nu wajjiniin hojjechuu barbaada. Maal agarsiisa kun? Oksijin. Qilleensi haaraan yeroo jireenya namaa keessa lixu inni moofaan hin ba'a. Waaqayyo qilleensa oksijinii duwwaa nutti gadhiisa miti gaa. Foddaan yeroo banamu hafuura qulqulluutu nutti dhufa. Yeroo hafuurri qulqulluun nuu dhufu hafuurri xuraa'aan immoo nu keessaa ba'a. Hafuurri xuraa'aan kan inni of keessaa qabu weennoodha, jibba, jal'ina, ciigoodha, aariidha, hinaaffaadha, du'a, jibba. Isa kana hundumaa nu keessaa buqqiseetu positive wanta ta'e, waan gaggaarii nu keessatti dhangalaasa. Hafuurri gaariin sun immoo maa inni akka fertilizeriiti. Fertilizer yookiin immoo akka waan lafa gabbisuuti. Jireenya namaa gabbisa. Wanti gaggaariin akka nurratti biqiluuf, wanti gaggaariin akka nurraa guddatuuf, wanti gaggaariin akka nurraa makaramuuf godhaga. Kanaaf foddaan kun yeroo banamu qilleensa haaraatu nutti ol gala. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin qilleensi haaraan inni mana namaa haaressu, inni yaada namaa haaressu, inni hafuura namaa haaressu, inni jireenya namaa haaressu, jireenya keenya keessatti haa dhangala'u. Mee isinan eebbisaa fudhadhaa mana mana keessanitti. Ifti haaraan jireenya keessanitti haa dhangala'u. Qilleensi haaraan jireenya keessanitti haa lola'u. Haalelooyaa! Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Akkasittiin jedhe Gooftaan ergamoota isaatiin. Hafuura qulqulluu hamma fudhattanitti magaalaa Yerusaalem keessaa hin ba'inaa jedha. Hafuura qulqulluu Hafuura qulqulluu. Inni kun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Waldoota Pentekostaal jedhaman kana baay'een isaanii waa'ee hafuura qulqulluu baay'ee dubbatu. Baay'een gammada, baay'een jaalladha. Biyya keenya yeroon dhufu waldaan kiristaanaa Makkaana Yesuus haa ta'u, Muluu Wangeelaa ta'u, Qaala Hiwoot haa ta'u, Masarata Kiristoos haa ta'u, xiyyeeffannaan hafuura qulqulluu irratti kennamu baay'ee na gammachiisa. Baay'ee natti tola. Hafuura qulqulluu. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Hafuura qulqulluu. Waa'ee hafuura qulqulluu ani jireenya koo keessatti dur ijoollummaa kootti baay'ee hin beekun ture. Waldaa keenya keessa sochiin hafuura qulqulluu jira. Magaalaa ani keessatti guddadhe keessa, Naqamte keessa sochiin hafuura qulqulluu jira ture. Baay'een gammada ture. Garuu ani baay'ee keessa lixee dhandhamadhee, mi'eeffadhee, itti jiraadhee hin beekun ture. Baay'een isaa kan naa galee Makkaana Yesuus Theological Seminary keessatti. Seminarii keessatti dhufeen hiriyoota baay'een qaban ture. Gaaf tokko galgala Tasfaayee Caalaa faa, Faarfataa Tasfaayee Caalaa, Ballaxa faa kan jedhaman, Tadlaa Asaffaa faa kan jedhaman, namoota baay'eetu jiru turan, Alamaayyoo Oljirraa faa, hiriyoonni koo baay'een taa'aniitu waa'ee hafuura qulqulluu haasa'u turan. Waa'ee hafuura qulqulluu kana. Isaan afaan haaraadhaan hin kadhatu turan. Isaan mul'ata hin argu turan. Isaan raajiin dubbatu turan. Isaan waan gurguddaa beeku turan. Ani tiyooloojii nan beekaa, nan jaalladha. Macaafa qulqulluu nan beekaa, nan lallabaa. Hafuura sana garuu gaditti lixee hin dhandhaman ture. Gaaf tokko cimsanii odeessan. Taa'een dhaggeeffadhe. Hamma halkan keessaa akka lakkoofsa Abashaatti. Hamma halkan keessaa sa'aatii 8tti. Dukkana sana keessa teenyee haasofna turre. Booddee doormii koottan deebi'ee achuma seminarii Makkaana Yesuus keessa. Nan jilbeenfadhe. Gooftaa, waan jarri kun dubbataa turan sana, waan jarri kun dhandhamatan kana, waan jarri kun dhugaa ba'an kana, anis jireenya koo keessattan arguu barbaadan jedhee siree koo bira jilbeenfadhe. Gaafa sana si'a jalqabaatiif hafuurri qulqulluun keessa kootti dhangala'e. Hafuurri qulqulluun kennaa afaan haaraatiin kadhachuu na keessatti dhangalaase. Firoota koo isinittan himaa, ergasii tajaajilli koo hin hiikame. Addunyaa irratti hiikee na gadhiise Waaqayyo. Ergasii jireenya koo hiikee gadhiise Waaqayyo. Hafuura qulqulluun nama fuudhee adeema. Hafuura qulqulluun nama geggeessa. Hafuura qulqulluun nama gargaara. Hafuura qulqulluun nama ceephaa. Hafuura qulqulluun namatti dheekkama. Hafuura qulqulluun nama gorsa. Hafuura qulqulluun nama dhaaba. Hafuura qulqulluun nama baata firoota koo. Biyyaa biyyatti na geesse. Balbala gurguddaa naa bane. Karaa adda addaa natti agarsiise. Ammayyuu harki koo, miilli koo, qalbiin koo hafuura qulqulluudhaaf kennamee jira. Fira koo wayii tokkon sitti hima. Yeroo balbala sitti banu Waaqayyo hafuura qulqulluu sitti dhangalaasa. Har'a galgala isinan eebbisa. Hafuurri qulqulluun isin irratti haa dhangala'u. Haaleluyyaa! Raapaaklaadoonama sharoolabaadiyaa. Gaaf tokko karaa televezyiinii kana ergaan utuu darbaa jiru biyya giddugaleessa bahaa Middle East keessa Libanoon keessatti ijoolleen durbaa gartuudhaan taa'anii televezyiinii ilaalan hafuurri qulqulluun irra bu'e. Televezyiiniidhumaan irra bu'e. Haaleluyyaa! Namoota baay'eetu jirtu har'a. Taasisanii kan ilaalaa jirtan, eessa akkas hin jirtan, haala akkamii keessa akkas hin jirtan hin beeku. Garuu hafuurri qulqulluun isinitti dhiyoo jira. Lafa isinitti dhiyoo jira. Harka keessanitti qabaa. Hoo jireenya koo ittiin jedhaa. Hoo arraba koo, hoo sammuu koo, hoo garaa koo, hoo miila koo, hoo harka koo ittiin jedhaa. Hafuurri qulqulluun isin qabnaan isin hin gadhiisu. Hafuurri qulqulluun isin qabnaan isin gargaara. Isin dhaaba. Lafa humna dhabdanitti humna, lafa abdii dhabdanitti abdii, lafa karaa wallaaltanitti karaa, lafa dukkanaa'etti ifa ta'a. Haaleluyyaa! Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Dhiyeenya kana as Atlaantaa Joorjiyaatti nan tajaajilan ture. Dooktar Tolosaan gaaf tokko akkas naan jedhan as Atlaantaa Joorjiyaatti. Amma ji'a Maarch kana keessa Ethiopian Pastors Congress kan jedhamu addunyaa guutuurraa paastarootatu walitti dhufa Atlaantaa Joorjiyaatti. Pastors Congressii kanarratti nan barsiisa, barsiisuudhaaf na waaman torban tokko. Torban tokko maalan barsiisaa? Mata duree qabdu hin jedheen. Ee qabna naan jedhan. Dooktar Gammachis waa'ee hafuura qulqulluu baranna naan jedhan. Hafuura qulqulluun eenyunni? Hafuura qulqulluu akkamittiin arganna? Hafuura qulqulluu akkamittiin nu duukaa buuna? Hafuura qulqulluuf akkamittiin tole jenna? Hafuura qulqulluu akkamittiin dhaggeeffanna? Oo fira koo! Oo fira koo! Yeroo Waaqayyo balbala sitti banu, yeroo garaa kee banu, yeroo hafuura kee banu, eebba guddaa inni sii godhu yoo jiraate hafuura qulqulluudha. Qees Tasfaayee Dinagdee, luba Waaqtolaa Dinagdeetu gaaf tokko akkas naan jedhan. Ergan gooftaa amanee booddee wal'aansoo fooniitiin baay'ee rakkadheedhan. Wal'aansoon foonii takka lafaan nadhaa, takka ittiinan rakkadhan tureedhan. Booddee gaaf tokko magaalaa Naqamtee gufuurra taa'ee waldaa kiristiyaanaa kana utuun ilaalu hafuurri qulqulluun dhufeetu gib godhee na guuteedhan. Jecha isaaniin irraanfadhu. Gib godhee na guutee. Ergasii beelli hin jiru, dheebuun hin jiru, hawwiin foonii hin jiru, gib godheetu na keessatti guuteedhan. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Addunyaa naannesse gaa fuudhe. Waan gurguddaa ittiin hojjete gaa fuudhe. Kooministii ittiin ifate gaa fuudhe. Biyya lafaa ittiin raase gaa fuudhe. Nama Waaqayyoo kanaan maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Hafuura qulqulluu malee ilmoon namaa abdiin qabu. Kana booddee sadaffaa yeroo maskootiin banamu si'a jalqabaa ifatu gala. Si'a lammaffaa hafuura qulqulluutu gala. Si'a sadaffaa immoo ija keenyatu banama gadi ilaalutti kaana. Yeroo wanti hundumtuu cufaa ta'u waanumas jiru ilaalla. Rakkina nu bira jiru, takaallaa nu bira jiru, hidhaa nu bira jiru, danqaa nu bira jiru, cufaa nu bira jiru, isuma kana duwwaa ilaalla. Yeroo foddaan banamu garuu ala ilaalla. Fira koo Waaqayyo sitti baneetu mul'ata kee bal'isa. Mul'ata bal'aa qabaachuu. Bal'isanii yaaduu. Bal'isanii ilaaluu danda'u. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Hooggantummaa keessaa inni guddaan. The biggest point of leadership. Iyeesus Kiristoos waa'ee hooggantummaa yeroo dubbatu hooggana namni ta'uu danda'uudha. Nama mul'ata qabudha jedha. Nama waa arguu danda'udha jedha. Jaamaan jaamaa yoo geggeesse lamaan isaanii wal fudhatanii allayyaatti gadi bu'uudha. Hoogganaa kan nama godhu mul'ata qabaachuudha. Fageessanii ilaaluu danda'uudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Isa kana warri faranjootaa far sighted jedhu. Fageessanii ilaaluu danda'u. Fagootti ilaaluu danda'u. Haala irraa hin darba. Gaarri kun bira darbama. Caakkaan kun bira darbama. Dukkanni kun bira darbama. Dhibeen kun bira darbama. Rakkinni kun bira darbama jedhanii yaaduu danda'uudha. Fagootti ilaalu. Foddaatu baname ija kee banuudhaaf fagootti akkati ilaaltuuf maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waan naannoo kee jiru duwwaa ilaaltee, waan itti danqamte duwwaa ilaaltee of hin takaalin. Boquu kee yoo ol qabde balbala babbanamaa gurguddaatu sitti agarsiisama. Waaqayyo siif iddoo qaba. Waaqayyo siif balbala qaba. Waaqayyo siif barcuma qaba. Waaqayyo siif teessoo qaba. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haalelluuyaa. Bar tokko abbaa manaaf haadha manaa tokkotu Awurooppaarraa gara Ameerikaa dhufan. Jarri kun lamaanuu Oromoodha. Baay'ee hiyyeeyyiidha, harka qalleeyyiidha. Homaa tokko hin qaban. Gaafa isaan dhufan argeera Waashingtan DC'n ture. Dhufanii mana namaa taa'anii firaashii buusanii fi saalonii mana namaa rafu turan. Waggaa yartuu booddee konfiraansii guddaa qopheessine Atlaantaa Joorjiyaatti guutummaa addunyaarraa namoota waamnaan tikeetii kutatanii awurooppilaaniidhaan dhufan. Kana booddee namoonni lafa bultii barbaadan jenneetu iddoo adda addaa bulchina. Eessa bultuu jedheen jara sana gaafadhe. Hoteela qabnaa jedhan. Eessa hoteelli keessanii jedheen. Maqaa isaa natti himan. Hoteelichi Atlaantaa keessaa miidhaginaan tokkoffaa yookiin lammaffaa yookiin sadaffaadha. 5 star American Hotel jedhama. Achi keessa bulu. Attami dubbiin kuni gaafa isin dhuftan isin argeen tureen jedheen. Yoggaa hirtuu booddee immoo haala isin amma keessa jirtanan argaa jiraan jedheen. Attami rakkina barichaatti aarii ba'aa jirtu natti fakkaattaan jedheen. Lakki Waaqayyotu ilaalcha keenya bal'iseedhan. Yerooma sanayyuu Mana namaa ciisaa jirra malee malni achitti hafna jennee yaadaan jirru. Yaadi keenya bal'aadha jedhan. Garaan keenya fagoodha jedhan. Ammayyuu bira hin geenye jedhan. Ammayyuu harki keenya ittiin buune jedhan. Waan Waaqayyo nuuf qabu hafuuraanis fooniinis fagoodha jedhan. Fira koo waan tokkoon sitti hima. Har'a waan xinnoo qabda ta'a. Waan xinnoo keessas jiraatta ta'a. Gola namaa, mana kiraayii, booddee namaa, boroo namaa, fuuldura namaa jiraatta ta'a. Wayi tokkoon sitti hima. Lafa har'a jirtutti hin haftu. Ol jedhii ilaali. Ol jedhiitii fageessi ilaali. Isa ilaaltu immoo dubbadhu. Ittiin naga'a. Bira hin geenye. Itti adeemaan jira. Galmi koo ganaadha. Waaqayyo na qopheesseera. Na dibeera. Na ergeera. Na waameera. Natti agarsiiseera jedhe. Wanta argite sana bira hin geessa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Namni hamma mul'ata isaa ga'a. Lafaarra jiru ga'a miti. Hamma mul'ata isaa. Namni guddinni isaa kan inni madaalamu qabeenya isaatiin, digirii isaatiin, aangoo isaatiin miti. Mul'ata isaatiin malee. Namni mul'ata hin qabne bakka jirutti du'a. Namni mul'ata qabu garuu iddoo gurguddaadha. Waaqayyo yeroo Abrahaam rakkatu, waa'ee Abrahaamin qorataa jira gidduu kana. Yeroo Abrahaam rakkatu gadi baasee gadi baaseetu itti agarsiisa. Mee ilaali jedhaan, urjii waaqarraa kana ilaali jedhaan. Kan kooti hundumti isaanii sanyii kee akka kanaan baay'isa jedhaan. Mee cirracha galaanaa ilaali, akka kanaan si baay'isa. Mee ilaali jedhaan. Mee ilaali. Mee ilaali obboleessa ko. Waan Waaqayyo siif qabu ilaali. Haleluuyaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin iji kee haa banamu. Gaabii hidhattee xaxattee fuula kee cufteetta yoo ta'e ilaali, har'a haa banamu. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Balbalatu sitti cufame yoo ta'e, namootatu si fuuldura hiriire yoo ta'e, dhukkubatu ija kee qabe yoo ta'e, waan adda addaatu mul'ata kee dhorke yoo ta'e ilaali. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo waan gurguddaa siif qaba. Foddaa markaba Nooh hin baname. Har'a immoo foddaan balbala keetii hin baname. Ifatu sitti gala. Hafuura qulqulluutu sitti ol gala. Mul'ata keetu banama. Fagoo ilaalutti kaata. Kana booddeedha Waaqayyo. Qurruu gad ergeedha. Qurruu gaafa ergu, qurruun sun maal goote? Meen ilaala lakkoofsa 7 irratti. Qurruu tokko hin erge. Innis hamma bishaan lafarraa gogutti hin ba'a, hin deebi'as, hin galas tureedha. Qurruu ergamaa qurruu jechuun lafa dhaqee nama hin galle. Achumatti dhaqee nama hafu jechuudha. Jooraa jechuudha. Qurruun jooraa ta'e. Biyya lafaatu isa liqimse. Macaafa qulqulluu keessatti namichi tokko jira. Deemaas jedhama. Phaawulos faa wajjiniin karaa deema ture. Tajaajilaaf. Karaa ga'eetu achumaan bade Deemaas. Akkas jedha Phaawulos. Deemaas faa biyya lafaa jaallatanii nu biraa hafan jedha. Namoonni biyya lafaa jaallatanii jaalalli biyya lafaa karaatti isaan hambisu jira. Fira koo wayi tokkoon sitti himaa. Ergaa qabda. Ergaan kee garuu waan biyya lafaa duwwaa ta'uun irra hin jiru. Qabeenyi namoota baay'ee hudhee hambise. Aangoon namoota baay'ee hudhee hambise. Namoota tokko tokko hafuura qulqulluudhaan namoota socho'an, humnaan namoota tajaajilan fuutanii yeroo waajjira keessa keessan karabaataa hidhatu, barcumarra taa'u, kana booddee bakka hin hidhamu, hin takaalamu, barcumichatu isaan liqimsa. Gaaf tokko waldaa kiristaanaa mulu wangeelii keessatti tajaajilaan ture. Namicha tokko Waaqayyo natti agarsiisa. Namichichi baay'ee nama abiddaa, nama hafuuraati. Garuu iddoo kennameef poozishiniin kennamnaaniif kootii bitatee karabaatii bitatee biiroo keessa taa'utti ka'e. Waltajjii irratti waamii kootii irraa baasi naan jedhe Waaqayyo. Kootiin irraa baase, karabaataa irraa baasi naan jedhe, irraan baase, darbadhuu gati naan jedhe, irraan gate, shamizii isaa dachaasiif naan jedhe, kanaafan si waame ittiin jedhii naan jedhe Waaqayyo. Kanaafan si waame, shamizii dachaafadhuu naa fiigi, naa hojjedhu, teessee barcuma naannoo isin bu'aa naa buusi, naa nagadi, naa dhugaa naa bayi, namoota naa kadhadhu, namoota naa barbaadi, kanaafan si waame ittiin jedhii naan jedhe Waaqayyo. Ergan kana itti mee booddee nan kadhadheef hafuurri qulqulluun irra bu'e. Namichi waltajjii irratti lafa dha'e, hin gangalate, achi booddee hin ka'e, dhaqee deebi'ee taa'e. Awwaara ofirraa xaxxarageetu kootii silaa fuudhee, karabaataa silaa fuudhee ofitti deebiseetu barcuma isaarra taa'e. Yeroon tajaajila fixuudhaaf ka'u ammayyuu namichi kootii uffateera. Namichoo Ergaa Waaqayyo sila siin jedhe maa irraanfatte kottu ol deebiin jedheen. Ammas irraan baase. Ammas nan kadhadheef. Ergasii namichi itti hin deebine. Har'a hin fiiga. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Har'a bu'aa baay'ee buusaa jira. Har'a dorgomaa jira. Har'a Waaqayyoof fiigaa jira. Waaqayyoof hojjetaa jira. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Nuun akka ergamaa quurru ta'uun nurra hin jiru. Aangoon nu liqimsuun irra hin jiru. Taayitaan nu liqimsuun, qabeenyi, iddoon namatti toluun, rakkinni, ari'atamni, sodaan, dukkanni, shakkiin, dhukkubni, abdii kutannaan nu liqimsuun irra hin jiru. Warra akkasii ergamoota quurru jedhamu. Lafa dhaqanii namoota hin galle, dafanii abdii kan kutatan, haalaan kan liqimfaman, rakkinaan kan liqimfaman, namoota akkasii barbaada miti Waaqayyo. Warra dhaqanii galan, warra bu'aa buusanii galan, warra hojjetanii galan, warra moo'anii galan. Maaliif? Hafuura qulqulluudhaan adeemna waan ta'eef. Ergaa kanaan akkasin jajjabaattan nan abdadha. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Foddaan isinitti banameera. Ifti dhufeera. Hafuurri qulqulluun dhufeera. Abiddi Waaqayyoo isiniif ergameera. Ergaa kanaan gooftaan koo addunyaatti gad isin haa baasu. Baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Jireenya koo hundaan siif dhiyeessa, godhe aarsaa jiraata. Hafuuraa fi dhugaan sin waaqessa, Yesuus mootii ulfaata. Horii coomaa qalmaasa gubatu atoo hin barbaanne. Jireenya koo ulfaachuu feetetta, Yesuus nan tuffanne. Jireenya koo hundaan siif dhiyeessa, godhe aarsaa jiraata. Hafuuraa fi dhugaan si waaqessa, Yesuus waaqa ulfaata. Horii coomaa qalmaasa gubatu atoo hin barbaanne. Jireenya koon ulfaachuu feetetta, Yesuus nan tuffanne. Hafuuraan guutame siin waaqessa, onnee koo guutuudhaan siin eebbisa. Hafuuraan guutame siin waaqessa, onnee koo guutuudhaan siin eebbisa. Dhaggeeffattoota keenyaa, sagantaa keenya irraatti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenyaa gaaffii yookaan yaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenyaa RWW Tevelingsveien 13 1081 Oslo Norway jedhaatii nu barreessaa. Yookaanis karaa iimeeyila keenya raadiyoo warra wangeelaa @gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin tura. Riqichiin yaabbadhee naan hin cabne, milkiin koo ganamaas natti hin banne. Mul'ataa koo jaamsuuf kan abbalee, qaana'eeraan bitaa isatti galee. Irraan fi sila yoona hin jiru nama ta'e, gooftaa koo qabadhee lafaa ka'e. Isa naan barbaade waan mijaa'aa, maafan deddeebi'a afaan duwwaa. Irraan fi irraan fi irraan fi irraan fi irraan fi galata isaa annan faarsatti fufee. Irraan fi irraan fi irraan fi irraan fi galata isaa annan faarsatti fufee. Diinni koo naan qoolanne ahaa haaloo isaas naatti hin baane ofumaa yaabee bu'aa ahaa yoom na buufate bowwaa diinni koo naan qoolanne ahaa haaloo isaas naatti hin baane ofumaa yaabee bu'aa ahaa yoom na buufate bowwaa utunni na bukkee daaddisu na nyaachuuf utunni bokkisu gooftaadhaan hirka baay'een dhufee diinotaan nyaatamuun koo nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee galata isaa annan faarsatti fufee irraa nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee galata isaa annan faarsatti fufee irraa nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee galata isaa annan faarsatti fufee na fuudhee darbine hursaan lolaa gooftaa koo naaf kenne tooftaaf malaa kan dhibee dadhabee gateettiin koo sit kuffisee darbee miti dandeettii koo irraa nafii inni na wajjin ta'ee naaf dhaabatee gooftaa koo utuu si'iin ta'uu baatee masaraa koo cabsee natti ol galee naatti dibuuf ture diinni cilee amma garuu irraa nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee galata isaa annan faarsatti fufee irraa nafee irraa nafee irraa nafee irraa nafee galata isaa annan faarsatti fufee. Irraa nafee irraa nafee irraa nafee Yesus gooftaa koo hundee seenaa koo siinan bareedee daagadhee rakkoo na yellaasifnee ulfaadhu abbaa koo na yellaasifnee ulfaadhu abbaa koo Yesus gooftaa koo hundee seenaa koo siinan bareedee daagadhee rakkoo na yellaasifnee ulfaadhu abbaa koo Na yeelaasifne ulfaadhu abbaa koo. Hundumaadhaaf atanaaf kophaa kee. Hundumaadhaaf ati anaaf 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 kophaa kee. Hundumaadhaaf